Garba waaqni oromticha ayyaanni booranaa deeytiin bareentuma mataa dhagarra bule miila kophee keessa bule afaan agabu bule irraanu haa baraaru. Dhala ootan qabne dhaltii muchan qabne iji hirriban qabne irraanu haa baraaru. Ollaa mariin qabne halkan bariin qabne barii nagaan qabne irraanu haa baraaru. Dhiira hunda qaaltu dhalaa sagaggaaltu diqaalaa nama dhaaltu irraanu haa baraaru. Adeemaa mogolee hama laalaa insoo hama taa'aa fagaar hama dubbata arraata hama bulchaa mijjaa hama irraanu haa baraaru. Rooba badhee isa caamu ibiddatti jaaba dhaamu jabaa nama saamu ajala nama yaamu irraanu haa baraaru. Galaana haraan qabne keessummaa galan qabne kennaa galatan qabne irraanu haa baraaru. Lammii gootan qabne aadaa hoodan qabne hojjetaa qoodan qabne irraanu haa baraaru. Furgaasa qaanqee dhiiticha gaangee irraanu haa baraaru. Re'ee mooraan qabne gaangee hooraan qabne irraanu haa baraaru. Balaa buluu deemtu dhalaa buluun deemtu irraanu haa baraaru. Boru dalilan qabne ilmi dalilan qabne bofa miilan qabne irraanu haa baraaru. Bakakkaa rooba keessaa qoree bishaan keessaa gufuu karaa keessaa dhibdee garaa keessa irraanu haa baraaru. Abbana raacha fayyaa billaacha nagaa afaa quufa boraatii umrii dheertuu fayyaa waartuu waaqni nuuf haa kennu. Diina keenya hankaa gaalarraa dhaqe daallaa arbitti gugate fura fura gote rabbi haa godhu. Arootimni guute foon cululleen fuute cilee bishaan buute waaqni haa godhu. Maqaa arbaa humna leencaa onnee qeeransaa ayilii jadalloo miliqa hilleessaa gamtaa kanniisaa waaqni nuuf haa kennu. Sagalee taraachaa ilkee tanaachaa waaqni nuuf haa kennu. Diina keenya bidda haadhaamsu ija haajaamsu afaan haasaamsu gufuu magan gufullaa magan waraantoo magan dhibamaa kadhee wal du'aa kan qeeblu dandeessi kan qabu rabbi izzaati.